Nama baay'ee sagalee kootiin nan fayyisa naan jedha. Ilaa, dhugaa Waaqaa isinitti hima. Namoonni mataa qabattanii deemaa turtan, wayyoo carraa koo jettanii of abaaraa turtan, ergaan dhufeera. Warra abdii kutatee lafa onaarra jooraa tureef Waaqayyotti iyyanii inni sagalee ergeefi sagaleen ergame sun isaan fayyiseedha. Har'a sagaleen gaadaa kee fayyisu, sagaleen biyya kee fayyisu, sagaleen diinagdee kee fayyisu, sagaleen qonnaa kee fayyisu, sagaleen kiisii kee fayyisu. Harka kees qabadhu. Galgala kana humnaas keessa jiruun jireenya kee irratti haa mul'atu. Fayyi maqaa Yesuusiin. Mee achi ol jedhi dhaabadhu, ani nan fayyaa jedhe. Jedhi, jedhi, ani nan fayyaa jedhe. Waaqayyo sin fayyisa jedha jedha. Oi, deebii taa'i. In fayyitaa. Mee nan fayyadha. Amma nama tokko tokko argitanii waan fuudhu dhabee, waan fuudhu jechuudha. Waan ta'e gaafatamee waan fuudhu dhabee duwwaa ta'ee, abalummoo gidduu kanatti fiigee dhufee maaloo waan rakkadhee gaafa dhuun gaafa waa kenneef, maa na fayyise har'a abaluun. Maaliif? Lafa rakkinaatti naa dhufe, utuu inni jiru baate jiraachuu baate wanti sun naala darbe jedha. Abalu na fayyise har'a, Waaqayyo isaa eebbisu, ishee haa eebbisu. Ilaa keedhe waan si akkasii galuu bal'ina deddeebi'aadha. Waan aa itti jettanii keessatti addan namoota 134 Waaqayyo baruma kanatti si fayyisa. Nan fayya jettee faarfannaa fayyinaa, na fayyise Waaqayyo jettee faarfattaame. In fayyitaa? Isti nan fayyana, nan amana, dhugaa ergichan koo caaltuu dabaltu ofitti hin laafiin. Urbaa fudhadhu, ergaa keeti. Akka jedhee Waaqayyo, karaan si harkaan badu karaan sitti agarsiisa. Si hojjedhee si fayyisee argita. Sin baasa jedhe Waaqayyo. Sin fayyisa jedhe Waaqayyo. Mee harka kee ol kaasi, ani fayyeera jedhe. Sagaleen kuni sagalee nama fayyisu. Nama doolaarii qaburra nama sagalee qabu caala. Nama taankii hidhaterra nama sagalee hidhate caala. Ayaayaayaayaa. Sagaleen ati hidhatte kuni jedhe Waaqayyo, mee caakkaa namni keessa darbuu hin dandeenye keessa si dabarsa jedha. Alaarraa daagaa baadiyaa. Ishoo ulfaadhu, sagalee kana ilaamuman nagaa. Isan dhaga'e lalatti oolula. Uff, yaa gooftaa, sagalee kootiin namootaan karaa dabarsutu jira. Darbeen deemuu barbaada warrettan. Kinoo hoo dhugaa maqaa Yesuusin hafuurri karaa dabarsee si oofu, hafuurri guddinatti si oofu, hafuurri tajaajilatti si oofu, hafuurri mo'ichatti si oofu, hafuurri galatatti si oofu. Kana qabattee kabaa keessa kophaa kee dhaabattu, duubatti naftu. Kanaanan si dabarsa miilaleedha. Ilaa, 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 inni kan barnoota isaan darbe, beekumsa isaan darbe, aangoo fira isaan darbe, namoota baay'ee garuu dubbii kootiin nan dabarsa jedha Waaqa. Uff. Mee ishoo ulfaadhu, yeroo sadi waa'uma kee ofirratti raaji, akkas jedhi, ani darbeera jedha. Tokko isheedhumaa akka ati jette siif haa godhu Waaqayyo. Darbi, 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 darbi. Waan as gidduudha nama ulaagaa guuchisutu jiredha. Nama iyyanni isaa deebii argatu jiredha. Nama iddoo itti jijjiirutu jiredha. Nama galmee isaa ilaalutu jira. Ati waan biraan miti, sagalee koon darbita jedhe. Sagalee kootiin bira geessa. As deebitee kaatee kan nan fayye. Na fayyise Yesus. Nan fayye. Sagalee Waaqayyo erga mana koo dhufee nan fayye. Erga Waaqayyo sagalee isaa na erge nan fayye. Waaqayyo irraa kaasee biyya kee hin fayyisa. Mana kee hin fayyisa. Hojii kee hin fayyisa. Gaa'ila kee hin fayyisa. Guddina kee irratti si fayyisa. Ishoo, mee akkas jedhii, namni qophoofte dhukkubsachaan deddeebi'u jedhame. Of galcha. Maal jettan? Maal jettee? Maal jette? Warri dhukkuba qabdan duwwaan akka daraje maal jette? Guyyaa kana herreeggadhu, kana booda si bira hafa. Sagaleen dhufe dhukkuba kee sirraadha. Dhukkuba yaadaa sirraadha. Dhukkuba ikoonomii sirraadha. Dhukkuba hafuuraa sirraadha. Warri ameen jette sii ta'eera laa. Ishee lammaffaa sitti hima. Inni lammaffaan gaafa sagalichaaf iddoo kennite siin jedha gooftaan ammas sitti hima. Sin baasa waan jirtu keessaa jedha. Hin fayyisee boolla du'aa keessaa hin baasee. Ol kaasi. Gara barbaadde dhaqi ittiin na shallagi. Ergaa wangeelaanin sitti himaa jira. Ba'uu nama barbaadu nafaan. Boolli du'aa baay'eedha bara kana. Boolla du'aa isa ekeraa ta'anii achi taa'an duwwaan seen. Nama baay'ee safaratti du'e. Nama baay'ee todoo waltaa taa'uu du'e. Mana barnootaatti du'e. Lafa sagadaatti du'e. Maqaa Yesuusiin akka jedhee Waaqayyo bakka mul'anni si harkatti du'e. Bakka karoorri si harkatti du'e. Bakka kadhannaa si harkatti du'e. Bakka abjuu si harkatti du'e. Har'a buteetan si baasa. Abbaan ergaa ankooti kan jedhu ameen. Sagaleen ati qabatte kun sagalee si baasu. Orabachala radilabaya. Hilaa qabadhu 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 fudhadhu maqaa Yesuus sanyicha facaasaa jira. Sagalee waaqaa diinaan sitti raajaa jira. Waaqayyo akkana jedhiin naan jedha saba kanaan waan amma irraatti keessaa ba'uu dadhabde keessaa si baasa. Barattee keessaa ba'uu kan dadhabde. Nagaddee keessaa ba'uu kan dadhabde, sii raajamee keessaa ba'uu kan dadhabde, sitti himamee keessaa ba'uu kan dadhabde, amma sagalee kootu dhufa jedhe Waaqayyo. Sagalee kootu si baasa. Haleluuyaa! Sagalee kootu si baasa. Sagalee kootu si baasa. Warri ameen jette sii ta'eera. Barri kana booda bara ba'uu keeti. Guyyaan kana booda guyyaa ba'uu keeti. Mee yeroon ba'uu koo ga'eera jedha. Jedhi yeroon ba'uu koo ga'eera jedha. Dhiiga hoolichaa si baaseera. Gadda keessa jirtan keessaa si baaseera. Bayyarraa booda, bayyarraa booda, bayyarraa booda. Mee ameen jedhi fudhadhu. Si baaseera. Ilaa mana kee nan baasa jedhe Waaqni. Jireenya kee nan baasa. Mul'ata kee nan baasa. Karoora kee nan baasa. Miila kee nan baasa. Warri ba'uu barbaadu ameena jedhu. Mee achi ol jedhi dhaabadhu ani ba'eera jedhi. Ila oomitti lakkamte homaa sii gochuu hin danda'u. Otuma akkana jennuu baanee as geenye. Mee amma miila kee sochoosi ani ba'eera jedhi. Jedhi ani ba'eera. Ani ba'eera. Ani ba'eera. Boollatti namni si gate keessaa si baaseera. Boolla itti haalli si gate, boolla itti of gatte, boolla firritti si gate keessaa Waaqayyo galgala kana si baasa. Si baasa. Si baasa. Si baasa. Uffay. Qoy taa'i. Taa'i. Ikoonomiidhaan warri baatan jirtu kana. Kaleessa of jajjallaatti si ilaalan turtii ji'a wayii booda waggaa wayii booda immoo of gararraatti si ilaalan. Eessan bahee gurbaa? Eessan baatee? Kaleessa biyya keessa hin jirtu akkamitti biyya gamaa deemtee? Yaa Waaqa. Ihi wajjumaan guyyaa tokkicha cuuphamne akkamitti ammanatti tajaajilatti bahee? Abeet gooftaa Yesuus. Kaleessa wajjumaan amanne na duuba dhuftee akkamitti raajii taatee? Akkamitti raajii ta'ee? Akkamitti sooromee amma siin jedhanittiin jechaa jira. Maqaa Yesuusin Waaqni waan ati abjootte bira dabarsee si haa baasu. Hafuurri Waaqayyo akkas naan jedha. Hamma abjootan duwwaa miti naan jedha Waaqayyo. Isa abjootteen garasitti hawwaa sii yaadeedha. Namni tokko tokko mul'ata xiqqoo baatee boo'a. Abjuu xiqqashuu wayii. Waanuma xinnoo waanuma har'a galgala buddeen nyaachistu wayii baatu yaa Waaqayyo nagattee galgala maalan nyaadhaan waan isa galgalaa duwwaa miti isa waggaa 100 si ga'u isa waggaa meeqa si ga'u si yaadeetii jira har'aa jalqabee itti si haa baasu. Abeet gooftaa Yesuus. Yaa Waaq na baasi diinagdeen dibataa warri ittan duwwaa. Mul'ataan, ayyaanaan, faarfannaadhaan, ila warra dheebu qabdan soorummaadhaan akka obbolaan koo hinaafanitti akka warri na beeku hinaafutti maal hojjetate amma jedhanitti qonqaayii qabdi moo amma jedhanitti maaloo na baasi warri jettan sinaa baasu Waaqayyo. Dirree galataatti ba'i, dirree nagaatti ba'i, dirree hojiitti ba'i, dirree guddinaatti ba'i, dirree. Dirree kadhannaatti ba'i. Si baaseera. Raabajala radiila magadiya. Lurra dagatelefe. Ishoo. Afurri Waaqa akkas naan jedha. Warra kan kootii naan jedha. Karaa tokko duwwaa miti kan isaan baasu. Yoo kibbatti deeman hin ba'u. Yoo lixatti deeman hin ba'u. Yoo bu'aatti deeman hin ba'u. Oo, yoo kaabatti deeman hin ba'u. Karaan hunduu karaa ittiin baatu sii ta'a. Dhugaadha. Waanuma na jibbisiise wayii jira, keessaa ba'uun barbaada warra jettan. Namatti hin himanne. Ana wajjin. Anis keessa jira. Hin himanne. Waldaan quban qabdu, hiriyaan koo quban qabu. Warri wajjin galuu quban qaban. Yoomuma kana keessaa na baaftaa warra jettan. Yoomuma kana keessaa baa yaa Waaqayyo. Keessumaa namoota jettanii haasoftan waan akka jedhu sagalee koon si erga jedhe. Erga sagaleen dhufe hin baata. Safara of jibbitee hin baata. Safara kosiitii hin baata. Safara tuffatamtee hin baata. Safara naaqamtee hin baata. Mee aamee jedhi bato. Yoosef baasee Waaqayyo biyya biraatti isa muude. Ulfaadhu Gooftaa. Maqaa Yesuusiin. Ulfaadhu, sagalee tokko naa dhufa. Afurri Qulqulluun waan aan jedhu isinitti hima. Akka mandara tulluu gubbaa irratti ijaaramte dhokachuu hin dandeenye. Ibsaan gaafa dhufu as jalan taa'u, bakka nama hundumaa argu, bakka nama hundumaa ifu ta'a akkuma jedhe. Ergaan sii dhufe fudhadhu. Miilana warri dhokattan miilana mul'attu. Haalli kan si dhokse, jechi kan si dhokse, ol kaase, barri itti mul'attu, guyyaan itti mul'attu, tulluun irratti mul'attu ga'eera. Waaqayyo shalaqoo keessa jirtu, bowwaa keessa jirtu, gaaffii keessa jirtu, ila sodaa keessa jirtu, keessaa sin baasaa jedha. Sin baasaa jedha. Sin baasaa jedha. Ba'uu sii ta'eera. Mee namni ba'u ana jedha ayyaas. Dela duka liba rika tola rima sia rotoli veni kela duna risha dakila boriano. Har'aa jalqabee maqaa Yesuusin si baaseera, si baaseera, mana kee baaseera, hojii kee baaseera, ijoollee kee baaseera, obbolaa kee baaseera. Ulfaadhu. Sagalee erge, hin fayyise, hin baase. Hin erge, hin fayyise, hin baase. Kinoo si fayyiseet, si eebbiseet, si gargaareet, si oolcheet, si baasa Waaqash. Dhageenya. Okkolaa baata seetee gaafa baatu. Anamma raajaan jira, kadhannuma keessan jira. Yoo malija walirra buusan jedhin ol qaabadhu. Okkolaan baatu, gungumaan baatu, boo'aan baatu, raafamaan baatu, Waaqayyo si fayyisee si baasaa. Yaa Waaq, ilaa ol kaas, si eebbiseen, balbala sii baneen, firaa ila firaa falagaa sii kaaseen, isa garaa jabaate garaa sii dha'een, si baasa jedhe Yesuus. Ayya ayya ayya. Ilaalaan jedha Waaqayyo. የዘገየ ነገር waan bubbule naan jedha. Waggaa 1, waggaa 2, namoota waa jalqabanii waa xumuruu dadhaban, namoota iruma yaalu, iruma yaalu, ilma morkoru, ilma qosoqqosu, hin didee jedhe Waaqayyo. Isa miilanaa baruma kana sii tasaakka. Miilana itti baata jedhe Waaqas. Carraalaa yaaltee ta'uu dide, barnoota yaaltee ta'uu dide, gaa'ilattan seenattee ta'uu dide, hojii wayin jalqaba jettee ta'uu dide, asii achi dawwaltee nama beektutti ta'uu dide. Waaqayyo akkana siin jedhaa jira. Isa miilanaa dubbii kootiin baata. Mee ameen. Dawwalattee ba'uu dide. Barattee dookimentii agarsiisteetti ba'uu dadhabde. Ergaa keeti fudhadhu. Hiriyaatti mattee, karra gurgurtee, maallaqa qabattee omaachachuma jirta. Maqaa Yesuusiin har'aa booda miila kee baaseera. Abjuu kee baaseera. Mul'ata kee baaseera. Eeyyee, eeyyee, eeyyee. Namoonni baay'een isaanii kan ba'an naan jedha Waaqayyo, ija isaanii banaaf naan jedha. Ergan ija banee nama baay'ee nan baasa. Qalbii isaanii bana naan jedha Waaqayyo. Namoota baay'eetu ba'uu jalqaba. Lorra daga biredina bajene mesakia. Lorra dani bekredia. Waan humni kee keessaa si baasuu hin dandeenye. Waan firri keessaa si baasuu hin dandeenye. Baay'ee qabna. Ol kaasime. Amma yeroo amma ol kaaftu biyya kee yaada, maatii kee yaada, kophaan baatu fuutee baata. Rakkina isaan keessa jiran san yaada. Lola isaan irra warra si harkan kaaftanii ol kaasi. Diraama hojjechaa hin jiru, hojii Waaqayyoon hojjechaa jiru ol kaasi. Ilaa namnati akka ba'u barbaaddu maatii kee keessa Waaqayyo si duukaa baasu. Ilaa ollaa kee si duukaa baasu. Du'a jalaa baaseera. Dhukkuba jalaa baaseera. Iyyuma jalaa baaseera. Sodaa jalaa baaseera. Gaaffii keessaa baaseera. Yoom nu yaadatta warra jalan baafneerra. Larraataanda sekelebe. Wanti gubatuun argaa maal qoraa kosorruu beektu kosorruu daggala jechuudha. Daggala guddaan arga, daggala kanatti ibiddi qabata. Daggala kana kosorruudha, qoraattiidha. Daggala kana ibidda xiqqootu itti qabata. Ibidda xiqqoo kanatu daggala guddaa kana barbadeessa. Maaliif jedha hafuura koo? Hafuurri qulqulluun akkas naan jedha. Waan namoota baay'ee deemsa isaan ittise duraan guggubanaa jiru. Akkamittan kana keessa darba? Hee yaadoo sakila baaya. Akkamittan kana keessa darbee achi ga'uu danda'a? Asiin kosorruudha, asiin waraansa, asiin kana jira. Warra jettanii haasaa deemtan Waaqayyo akkana siin jedha. Harka koof dubbii kootinan si duraa guba. Karaatu sii ba'uu jalqaba. Haaleluyyaa! Galateeffadhu Waaqayyoon. Ishee sadaffaa immoo dubbichaanan naannoo keef jireenya kee qulleessa. Istii warri qullaa'uu barbaadu. Mul'ata qullaa'e, hojii qullaa'e, hafuura qullaa'e, gaa'ila qullaa'e, diinagdee qullaa'e, nagaa qulqulluu, hojii qulqulluu, mul'ata qulqulluu, ergaa qulqulluu, faarfannaa qulqulluu, ilaa ol kaasa. Inni kuni asiidii nama ajjeesu miti. Isa nama ajjeesu iyyuu bilisa irraa kan nama baasudha. Har'aa kaasee ol kaafadhu siifan kadhadha. Karaan kee, gaa'illi kee, jireenyi kee, tajaajilli kee, boriin kee, mul'anni kee, yaadi kee, karoorri kee dhiiga Yesuusin siifaa qullaa'u. Siifaa qullaa'u. Nama naannoo isaanii qulleessutu jira. Namoota naasaa isaanii qulleessu jira. Namoota adeemsa isaanii qulleessu jira. Dubbiin koo gaafa dhufu isaan qulleessaa jedhe Waaqayyo. Kana qabadhu isa sadaffaa. Ishee dhumaa kana sitti. Isa dhumaa humna ittiin bittu sii kenna. Na duukaa jirtaa? Amma karaa nama biraa akka gargaaramtu yaadin. Sumaan suma gargaara Waaqayyo. Humna wayii sirra kaa'a. Ayyaana sirra kaa'a. Warra simateef maal godhe? Humna kenne ol kaase. Aaboo seexana baasu. Aaboo lamxii qulleessu. Aaboo du'aa kaasu. Aaboo balbala banuu. Aaboo hiikuu. Aaboo hidhuu. Waaqayyo warra dubbii koo iddoo kennanii kanan laadhaa jedhe. Maaloo yaa Waaqayyo ol kaasi. Ol kaasime. Hin joortu intinaan maal laaraa jedhe intinaan maal laan jedha jette. Dhugaa Waaqa sitti guyyaa kanaa jalqabee humna si gargaaru, ayyaana si gargaaru, mul'ata si gargaaru Waaqayyo sirratti dhangalaasa jedhaara. Warri sagalee koo qaban ayyaana qabu, humna qabu, jecha qabu, mul'ata qabu, karoora qabu. Ani immoo isaan nan gargaara naan jedha. Lorraa taalabaa achi ol jedhaa dhaabadhaa humni kan Waaqayyooti jedha. Jedhi dabali. Dabali jedhi ammas. Dabali jedhi ammas. Jedhi mee dabali ammas. Hamma humna kanaan geeddaramtee baata. Humna kanaan jireenyi kee haaraa. Humna kanaan barri kee haaraa. Larraa jaana makraala boozaa siikan teelebeeya.